goote nyaara hanqudha goote funyaan tutulaa goote dhaabbattee nan laalinni sheer godhe yaaqi sheeriin maallaqa seetee miti si gale dafi invite sheer godhiitii nama eeyyaame nuti bilaa sagalee sii taana dafqaan bulaa urkaa akka duguuganne ati asii sheerii godhuu dhiiftee sheekka abbutaa ijaan eeydaa jechuudha waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu khamma dhuftaniis uggii gartee sheer godhaa jedhamta sheer godhaa ay ummata isin bilisoomsu yaaname share if you care share if you care akamis nagoma araka gari qabanne dufne alhamdulillah rabbil alamin akka gari tipipi tana gadebne raggan nagabo godni khayse jiru fi fajani pipi tana baro wonni kana raggannu akka gari kayse si beena beeta waalaikum salaam akayo hay mali jarta anisi siyade sheyni dufe khota amma bar tiktok kana dubi balleyse namni tiktok marratti oriya khota amma tiktokis bodani dufna sa bodani dufna inshallah amma raza takkamolam bodani dufna amma dura injifanno facebook awwalitti himneeti tiktok ras dhayna jechu way jalala bi kulli bat way jawaro bi kulli bat war kundabdu isi abiyi bochisu balujina jaban sodat jawar kun sidufunolu awo khajawar tutuqati adabaduga nama tokkolal yaadu masaaqee qamale hedduu wal arrabsuu tana xiqqeeffadha gaarii miti laal yaanni jaawarsii ta'uu dhabuun malchiisa yoo yaanni jaawarsiin taane yaada shayxaanaa sii taati shayxaana jaamtaa jechuudha yoo yaanni jaalmarroo siin taane ati shayxaanaa sii yaada shayxaanaa sii taa jechuudha yoo gartee caffee waliin mariin bar diidamii takkatti ganaa torbaan dhufu dhiire yoo ta'e caffee miti ayyaanaa jettan buqqee san hunda fida hundasi waan piippi deeggarra jettu tana ana fida yoo dhiira taate mee isummaa naa piippi naan mormitu sun torbaan dhufuu bar asumaan tiktok ibsa abbaa jaalala irratti anaa fi caffeen faan faarsee bultoonni haarayni ya farsee ya addis farsee bulano ya amarisi gale addis farsee bulano gale farsee bula haaraya fi sheekka abbuta digudidemi takkatti saftii tanami taduftu achi waleena mana ibsa abbaa jaalalatti wala ayyaana jettammo wala caffe jettammo wala ma kolkolee asirra yaatu tana marasii fida waan asirra yaa'ee abiyyi jaata ay hamza jaalala shaarukaan oromo me shir goda invite goda dafa wali dabar sara turban kana miti debating teenya turban dufu sigale an qophayetin sigale ani sheekka abbuta abbaa feeti siyaasa bilziqna irratti ana wajji mormisiisi fidi nuti bilziqna waan isin nyaattu fi waan isin udantu beena deero caffeen eenyurra dhiirani beeyta warra adda bilisummaa oromoo kana amata meeqa wallaggumaa loltanii wahi oliyaatanii mootummaa cabsitanii wahi maarreet siyaasaan inni beeku siyaasuma abaa'ooti siyaasa leencoolota tagaafu dur akkoon tiyya dubrummaa qabdu sigale siyaasa gaafa akkoon tiyya dubrummaa qabdu sigale siyaasaan inni beeku sanuma mee addi bilisummaa oromoo finfinnee marsine jettanii injifannoo maarree goone jettanii mee wanni isin fiddan tanuma wanni inni warra adda bilisummaa oromoo kana rakkisaa ooluuf sigale yoo bilziqinnuma sanuu beeke anaa wajji dhufee haamuroo bilziqinnuma sanuu yoo beeke adda bilisummaa oromollee waan isin dalagu jirtu waan gaafa bilziqinnaa keessa jirru addi bilisummaa oromoo nu godhaa turte waan mucaan marroon kun nu godhaa ture qiyaamaa inni nu baasaa ture anaa hima warri adda bilisummaa oromoo kun dhugaa teessan himachuun beeytan rakkoon teessan sanii isinii sigale dhugaa teessan himachuun waan marroon nu baase
shayxaanni takkaa jaartitti hin baafne si gale gaafa bilziqinnaa tana keessa jiru bilziqinnaan lubbuudha gabbaateen fincaan dubboleessu yoo namuma mataa gadhiiriisi tokko gara eegachii fiige kaayisuusii lafa dirra hin baatetti si gale hoogganaan tokko duursa siyaasaa injifachuuf sodaatamuu qaba namni akka isaa sodaatamu hin jiru si gale waan jaawarii fi marroon nu baasamu gaafa nuti bilziqinnaa sana dhugaa teessan himachuun beektan rakkoon teessan tana si gale warri amma kun kaafaan daa hundi isinitti taphata si gale wobooti jabir garaana nyaatti si gale waan marroon gaafa nuti bilziqinnaa nu baase anaa isin hima maaliif amma deeggartoonni isaanii kabiyya alaa kun irraa dubbachuun beekan kaayyoo ganamaa kaayyoo galgala kaayyoo faxaraa siin jedhan si gale waan amma marroon godhu hima hoggii himtan si gale bar yeroo duraatiif addunyaa tana guutuu marroo dirriba aabaa'oo takkaa namni dhaga'een beeyne namni gartee addunyaan Ameerikaan guddoon tun akka teessee kursirra teessee waba wajji mari'attu alaabaa adda bilisummaa Oromoo Washington Post New York Times CNN addunyaan guutuun karraa dubbise marroo dirribaati bar walgayii Taanzaaniyaa ni irraanfatani jabina hoogganaa keessanillee himuun beeytan bare isin rakkoon ta'e tanaafi caffeera mismee woboon naa baay'ee isin rakkisa si gale namni yeroo duraatiif aabaa'oo akka uumamte addunyaa beeksise marroo dirribaati namni yeroo duraatiif Ameerikaan no fly zone goote Jabuuti kaameraan eegamuu ture marroo Jabuuti irraa marroon eegamuu ture gaafa marii sana qubaan qaba sirrittiin quba qaba no fly zone Itoophiyaan xayyaara tokko toora marroo sanitti ol kaafnaanne dhooyti jechuu Ameerikaan no fly zone godhaniiti kallattiin helikooftarichitti erganiifi sigale akkana fuudhanii ozoon hin jaalatin leencicha akkanattu seenaa isaa himuun beeytan isin rakkoonte wanni caffeen isin rakkisuuf tanaa jechuudha isinin baay'ee ergoda anuu isiniifin jiraatti dhiise anuu isiniifin hima sigale hay takka abaa'oo gaafa leencoloo taati seenyoo abaa'oo dubbise hayyoota keenya gurguddaa eenyu dubbise namni addunyaan guutuun Faransaay irraa gaazexeessitoonni bebbeekamaan muka keessatti itti dhaqan bara marroo dirribaa waboo hoogganuumi akkana jettaniif irraa himuun beeytan sigale diplomaasii abiyyi addunyaarra jaalatamee noobeliitti arkate zeerootti khalaaqe nageenya dhukkee irraa kaasee balleessee dhukkee godhee injifannoo cululuqaa galmeessaa jiru marroo dirribaati kana himachuun beeytan gaa'ee asii caffeeraa mismeena meena naabaa isiniin jee isin rakkisaa oolu akkasii amma karaa ajandaan dhufeetiif seena irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu kabajamtootaa fi jaalatamtoota feesbuuka sheekka abbuta akkam nagayumaa fayyaadhaa ka salaamtaa tanan jenne hundi keeysanu invite share godhaadha walii daddabarsaadha arra haala yeroo wajetti mata dureen teenya haala yeroo arratti gartee wanni jira rakkinni ummata keenyaa dhumaatiin ummata keenyaa buqqaatiin ummata keenyaa cinqamuun ummata keenyaa gidirfamuun ummata keenyaa akkumatti fuftetti jirti jechuudha ummanni keenya propagaandaa tokkootu siif qophaawee jira gurra si calaw sheer godhaatii ka addunyaa aakhirarra jirullee waliin gaya isin ilmaan oromoo waalaikum salaam tiim kabricho propaganda tokko qophaa'ee jira propagandaan qophaawee hamijii nagaafadhu akka fedhellee ta'u keenya jecha jiru qophaa'ee jechuudha wadala 4 kiiloo irraa shayxaantichi wadalticha oromiyaa gakkennee wadaltichi nyagoolee gartee godinaa fi wanta harreelee xixiqqoo nyagoo jechuun afaan Harargeetti yoo hin beekne isin afaan Loqodaa Harargeeti harree xixiqqoo ta guddattee fe'inan ga'een gartee mi harree xixiqqoo jechuudha warra godinarra naqantan harree xixiqqoo tana gaddabarsanii jiranii jechuudha
Kamaalju keenya ummata keessa gabbu'anii fannoon dhufu jirti. Fannoon isinirraa dhufu jirti. Fannoon biyya isinirraa fudhachuu jirti. Maarree isinirraa fudhachuu jirti. Yoo fannoon dhuftee kamiidhamu isini malee Abiyyi miti. Abiyyii fi xayyaaraan kutaa ajechaa jiran. Ummata keenya kanaan shoorar keessaa jeeti ajandaan qophaa'ee hujirra ooluuf propagandaan faarsee bulaan kun silaa urraa quban qabu. Faarsee bulaa haraynu kun bar bobbaa haaliqaati. Namni wayii sitti himu hin jiru. Faarsee bulaan dhugaa sun dambanyaan sun kana ololu yaanii jechu. Saniifuu ummanni keenya mee keenya jechuun maal jechuu yaa ummata keenya. Rabbi sodaadhaa yaa ummata keenya isinis dammaqaa. Namichi kun kee ta'uudhaaf maal naa godhe? Gaafii afaan Oromoo tam deebise? Gaafii Finfinnee tam deebise? Du'aatii tam narraa dhaabe? Buqqaatii tam narraa dhaabe? Daangaa kam bara isaa keessa naa kabachiise? Qaala'insa jireenyaa kam naa to'achiise? Ja'aatii yaa obboleeyyan kiyya mootummaa tanarraa maaliin harkadhe ji'iif laale yaa ummata keenya isinis. Arra hoggii baaletti gartee sheekotiin manzaraa sun jettee namicha sheeyxaana sanitti akkatti iyyitu gaafaan an sheekotii manzaraa jiru sheekotii tana awwahiin keessatti arge. Gaafaan sheen misaa'ilootti baasees wahumaan keessatti arge. Sheekotii manzaraa tana jala waatu hedduu jira. Sigale as jala waa hedduu dhoysanii deemanii jechuudha. Rabbi jala dhokatanii jechoota ergamaa keenyaa jala dhokataniiti sheekotiin manzaraa Oromoo diigu keessattuu ummata muslimaa salphisaa jirti jechuudha. Arrakkatti godhatan garti. Ummanni sun osoo qaallicha san kootaa sujuuda naa bu'aa osoo jeen sheekotiin manzaraa sujuuda buutiif. Believe me or not waan hin siin juutan. Sigale. Yeroo takka ummanni keenyaas gartee sheekoti jettanii sheeyxaana imaama maratee yaa'u kana dhageeffatina. Baale kasin rakkatte. Baale buqqaate. Ummata riiraa ka buqqa'ee fuudhanii dalloo geessanii dachii namni facaafaterra geessanii gosaan namni wal fixu jiru. Madda walaabuu fuudhanii boorana jala geessanii boorana bahaa jedhanii baale diigee kaan hidhaanidha guuree kalakkii jee hidhaanidha guuree amma namni mana hidhaa keessa maraatu jira jechuudha. Hangi alatti hafee jeen namicha kana jala yaa ummata keenya dammaqa. Mee keeti ilma keeti ka jettu arra ilma keenyaa biyya bulcha kan jettan mee keeti maal irraa harkatte? Mee daangaa keetii kabajame? Arrabar soomaleen boontee bar miila walirra keeyse gaafii takka malee du'aatii takka malee laffaatii takka malee Oromiyaa bar hawaashii ol murachuuf qophaa'u jirti bar. Yaa obboleeyyan kiyya mee dhageeffadha. Qophaa'u jirti bar. Abdiilleen dheengadda miliyoonaan buqqise. Abdiilleen miliyoonaan miskiinomse. Abdiillee miliyoonaan ummata keenya fixee fi ajjeesee dhiiga dhuge. Jeel Ogaaden jedhanii maqaatti baasanii azaaba Ogaaden. Azaaba addunyaarra hin jirre Oromoo garsiise. Arra manni isaa Finfinnee keessatti beeta mangistii bira jibbita. Dhugaan si'im. Ispeeshaalota warra gartee reeda haatii kana warra koofiyaa diima kanaan Rippaabilikaan gaardii kanaan eeggamaa jechuudha. Warri dheengadda waliin ajjeefnu duuti haa dhaabbattu nu gahaa bakka dhooyne dadhabne duuti nurraa haa dhaabbattu jee akka taayyee danda'a mana hidhaa jira bar mana dukkanaa keessa jira. Taayyee dhiisanii ilmoo isaa ta'ama sadii haadhaa wajji ala darbanii jirti bar. Namni paartii tana laffe osoo keenya ta'e osoo keessa akka isin jettan kana keessan ta'e sigale kabajaa hayyoota keetii qabaa bar. Jaawar Maammakka gartee irra laffa'ee ilmoo ifii dhalirratti osoo hangas takka laffa'in PP tana PP arraa OPDO kaleessaa nama fudhachiise
Arrabar halkanii guyyaa faarsee bulaatti bitteetti mindeessitee arrabsisiisaa jirti bar. Lammaa Magarsaa kan namni isa laallatee hooggansa kanallee amane arrabar cabbii Awurooppaa keessa oofti bar. Xaaqataan baaftee sheeyxaantichi. Geetaachoo Raddaa kan eengadda likkii isa naquu ture hammatee arrabaala keessa deema. Sibaat Naggaa kan miliyeenaan doonii guutuu markaba guutuu biyya hachisiise tikeeta irraa muree biyya alatti ergee jechuudha. Dabarsiitii hoogganaa ABO kan akkasitti hidhanii ajjeesan san battee urgeessa akkasitti hidheeti laa gaarbicha keessatti darbee jechuudha. Dikee keessatti darbee jechuudha. Sigala dikee keessatti darbee jechuudha. Nama hangan takkasi tuffatu keenya jetta sigala. Mee deebii afaan Oromoo tamtu sii deebi'e mee naa himu. Mee bara wayyaanee waan qabdu tan amma dhabde moo tan bara wayyaanee qabdu tan amma harkatti tami mee naa himu. Amma propagandaan deemuu akka fedhe yoo ta'ellee keenya propagandaa juu deemaa jechuudha. Ummata keenya nuti information isiniif finna isiniin geenya ka hujirra walchuu qabu isinii jechuudha. Khatti fayyadamuu qabu khadammaqee garte diina ifiif irraa eeguu qabu isinii jechuudha. Sigal namichi kun abbaa gadaa sirra rashane diinaggeedhaan si uggure nama keessaa si baase sigal ilmaan kee fuudheeti gartee lola Tigraay sanitti ficcisiisu jira. Arra naannoo Amaaraa geessee ilmaan Oromoo dhumu jira. Meesuma nyaachuu malsi dhabamsiisuuf qophaa'ee jira jechuudha. Dhugaan siima. Ilmaan dilli ilmaan lola Tigraay keessa dhume sun wallaahi yoo hisaaban akka jirutti ilmaan Oromooti. Arraas kan fannoon akkasii wali qabdee akka loonii yaaftuu fi qabri gayyaasu jirtuu fi kamadaa'ee naaffatee ka ija dhabe harkirraa murame ilmaan Oromooti. Kan inni qayyibaari jee gartee ichi haasee ficcisiisuu deemus ilmaan Oromooti. Ummata Oromoo dammaqaa. Hayyoota keessan dhageeffadha. Wal jala deemaa ummata keenya burjaajii keessaa ba'a. Ummata faayidaa ifiitiif iyyuu jalan deemina. Arra namni Abiyyi deeggaraa mootummaan kun mootummaa keenya juu gartee warra faayidaa ifiitii deemu. Warra maal na dhibde anniin nyaadhaa juu. Sigale. Isin osoo cal jettanii teessanillee nuti akka gartee booda isinirratti lakkaa'amneef isinii waywaachuu jirra malee wallaahi Abiyyi oolchuu hin dandeessan. Abiyyi ifiif ajjeesu jira jechuudha. Ifiif kuchiisu jira jechuudha sigale. Sosaniifuu ummata keenya waan juu kana gubii gati matarraa naanneeffadhu darbe. Keenyaa miti sheeyxaanni ka Oromootii miti jechuudha. Namichi sheeyxaan dhiiga namaa dhugu malee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ummanni keenya gartee ummata dammaqaadha. Ummata gartee qabsoon isaaf haarayaa miti. Arra kan miidiyaa qabnu kana hayyoota qabnu kana dhiisi gaafa gartee bara dukkanaa sanu abbootiin teenya wal barbaadaniiti dhufanii qabsoo ajaa'ibaa tokkummaa keenya nu jabeessanii jechuudha. Bara gartee wanni shalleen tun biyya bulchitu sigale tokkummaan keenya laaffatee tokkummaa keenya diiguu barbaaddi jechuudha. Ummata Oromoo waliin naquu barbaaddi jechuudha. Wallaggaa fi Shawaa waliin naquu barbaaddi jechuudha. Amma dheengadde irricharra waan godhan gartan wallaggi maal as keessaa gooti jedhaniiti deeninnatummaan barka wallagga fakkaatee tumamus deeninatiidha. Katu Shawaa fakkaatee tumus deeninatiidha sigale. Saniifuu obboleeyyan kiyya dammaqaa bara gartee namni shawwadamne keessa maraataan nama shawwaduu barbaada jechuudha. Nuti asirratti ol baanee isinii himna. Waan isaan godhuu deeman waan isaan qopheessuu jiran waan isaan koksii godhaa jiran siigalee qabsoo teetirratti tokkummaa keetirratti Oromiyaa teetirratti nuti asirratti ol baanee isinii himna. Hujirra oolchuu qabdanii jechuudha. Ummanni keenya qaala'insa jireenyaatiin gubachaa jira jechuudha. Faarsee bulaan ammoo Finfinnee keessa yaa'eeti billichii dirgin billichii tana waraabee way biitti Awurooppaa taati way bar ummanni Awurooppaa dirgin billichii ka Awurooppaan barbaadu bar
dirgin billichi ka Dubai hin barbaadu bar ekonomii ka Awurooppaa galii ka warri Awurooppaa jiru arkatu ekonomii ka warri Dubai arkatu hujii ka warri Dubai jiru dalagatu dalagachuu ummanni bar jijjiirama gartee nyaad laayifii barbaada malee sigale jijjiirama magaalaa jijjiirama karaa kanaa miti bar nama nyaatee dhugee magaalaa bareedduu tana arkaa bar nama nyaatee dhugee daandiirra makiinaa qabatee oofuu danda'a bar nyaatee dhuguu dura bar nama gartee nagaya qabuutu sigale daandii kanarra deemuu danda'a bar magaalaa tana keessa daldalachee jiraachuu danda'a bar mootummaan nagaya buusuu hin dandeenye mootummaan dippiloomaasii to'achuu hin dandeenye mootummaan gartee diinagdee to'achuu hin dandeenye hunuma baankiin addunyaa dhukkee godhuuf deemti jechuudha kasasuuf deemanii jechuudha warri kilab faransiin sun kasasuuf deemanii jechuudha biyyattii kireeditiin isii gaduma deemaa jirti jechuudha nama ifiin ifajjeesaa jiru ati baraaruu hin dandeessu ilmaan keetti fixxee baraaruu hin dandeessu diinagdee keetti fixxee baraaruu hin dandeessu abbaan if dha'ee if hin dandamuu jette oromoon hoggeeffamaa abiyyi jechuun nama ifii ifajjeesu jiru sigala nama tokkummaa oromoo hanga danda'e caccabsee balleessu jiru kun diina keeti balee ilma keetii miti oromoon amma wanni beekuu qabu ka biyya bulchu jiru paartii badhaadhinaa tajaamtu paartii badhaadhinaa keessa amaaraa jira maalii jira gartee sabaa sablammii guutuu jira jechuudha dhamaatu so paartii badhaadhinaa keessa namoota hedduu jira jechuudha saniifuu ummanni keenya wanni godhuu qabdan dammayxanii if eeguu dammayxanii informeeshiina gartee karaa dhufuun burjaaja'uu dhabuudha amma warri asirra oriyee mootummaan kun mootummaa Oromooti mootummaan kun mootummaa maali mootummaan kun miitirqishoodha abalu gartee silaa osoo abalu ta'uu baatte ni du'a akkasitti abalu arrabsee manuma hidhaa geesse malee ajjeefne minaamin jedhaniiti gartee akka waan sheeyxaanni kun nama nagaatti dhiyeessuu barbaadanii jechuudha obboleeyyan kiyya ummanni keessa jiru amma abbaa duulaa qaallicha kanaa wajji dhaabbata harka abbaa duulaan fedhu footoo qofaaf isa barbaada abbuma duulaati namni inni jibbu namni inni firraa eegus garuu arra baalee wajji dhaabbata dhaqee sigale garuu arra baalee wajji dhaabbata jechuudha ummanni keenya gartee diraamaa qaallichi gartee shaarukaan filmii akka hindii kan namichi kun dalagu filima kanaan sossobamuu qabu jechuudha filima kanaan sossobamuu qabu so amma faaktiin lafa jirtu mootummaan kun guyyaa guyyaarraa nyaadhamaa jira Riphee guyyaa humna horachaa jira. Amma ati wanni gootu fannoon natti hin dhufinii qabda waboo kee jabeeffadhu obboleessu. Waraana bilisummaa Oromoo kadheen gadda gartee addunyaa jilbiibbachiisee Ameerikaa guddoo tana gatteessisee hoogganaan isaa fuula dura taa'ee haasee qabda. Hoogganaa addunyaan tun guutuun Aljaziiraan dhiyeessitee irraa haasoysiiftee qabda. Jabina isaa jabeeffadhu dadhabina isaa guutiif. Wanni isaan barbaachisummaa karaa gartee waraanaatiin Oromoo rakkoo takka hin qabdu. Karaa humnaatiin guuttannee jira. Irrinni karaa siyaasaa kanaan jira. Karaa siyaasaa hayyoota kee mataa walii qabatteemi hojii isaanii torbaan hin gamaaggame. Baatii hin gamaaggame. Ibsarraa gaafadhu. Hayyoonni maali jira odeeffadhu. Sigale nama hayyoota kee xiqqeessu nama gartee qabsoo hayyoonni kee oofaa jiru gabbuusu kana ifirraa dhayi jalaa. Follow irraa kaafadhu laayikii irraa dhaabbadhu halabuu ni beeytanii irraa fagaata Oromoo waan hin jaalatin takka irraa fagaata sigal isin kanamatti idee wallaalaa hunda jala horiitanii goota keenya maarree keenya jettanii kagartee wallaalaa hunda namatti idee isin so ummanni keenya dammeeytanii dhaabbachuu qabdanii jechuudha itti aansuudhaan namichi ammaasiis oduun haareenii jirtu eeltiraarraa dhaabbatee jira
qabadhu viidiyoo tiyatan amma durallee ani sumaafiin asab jettee warri gartee dheengadda maayikii qabattee mazmuuriin walliftu sun amma asab jettee osoo hin wallifne hargeessa jii wallisi boodarra maas abudabee bakka inni itti baqatu jettee walliftaaf dhageeffadha asab waan jaamu dhiisee jira jechuudha eeltiraa sodaatee jira biyya waan kana barrullee nama dura isinii kaayetiin jira asab dhaabee Somaaliyaalaandiif deemammaas ani durumaan sitti iyya waan asab joo eeltiraa sodaatee jira dhiisee jira warri dheengadda qayyibaar jee gartee wallee lafa dhiittu sigale mee dhaabbadhuutiif laale umma dheengadda amaaraas akkanuma wallisiiseeti wanna wayyaanee wajji walin naqee amaara boodarra akka godhe dhageeffadha arraas ummata oromoo kanaatu ummata bilchaataa ummata dammaqaadha malee mazmuurii tana gartee mazmuurii farankaa lama keessa kaanii qalalalaloo goosisan tana maallaqatti darbaniiti qayyibaar jedhanii iyyisiisaa turanii jechuudha asabni qabannaa asabamma deeffannaa yaadeero Abiyyi Ahmad dhageeffadha Abiyyi Ahmad lolli inni lolee irraa baraarame lola wayyaanetti irraa boota qabadhu naa taa'in jecha kiyyaan asab hin deebisuu ni hijibaan isiniin jedhe kun umma dhiisee Somaaliyaalaandii wajjin negotiation takkaa dubbii eegalee jira jechuudha warri dheengadda qayyibaar baara diimaa jettanii lafa dhiitaa turtan beera keessa amma gaa'isa ammaas hargeessa jettanii lafa dhiituu deemtanii bar wanta sheekotii manzaraatii fi waan artistii fi injaatana bar yaaboon jarjarinaanuma jenna albaatirra jarjartanii tattaa nama garaan dhukkubu gartanii mi hudduu taneef qabee karasa garaa ce'aa bar yoo harka san irraa fuute bar dubbiin baddee beeku ba'u jennaan ichi fuula si balleessaa akkasi albaatirra jarjaran sigile aboo tattaa jarjartaniin faarsina tattaa osoon jennuuti kun umma dhiisee jira jechuudha amma an ummata oromootiif hin dhaamsa dhaamu dhufe an akka inni duraanuu dhiisu akka inni waa takka hin dandeenye duraaniin isin himee ture tanatti yeroon gubu ummata oromoo ka Soomaaliyaa keessa jirtan if qopheessa silattu osoo sheekotiin jiraatte osoo sheekotiin ummata siiti yaaddu jiraatte osoo dura bu'aan tokko ka ummata isaati yaadu jiraate sila hooggantoonni kun if qopheessaadha gartee ummata fi mootummaan tokko miti ja'aati gartee ummata Soomalee maraataa kanallee barsiisaadha akka ummata keenya ka isaan keessa taa'ee dalagatu kana isaan keessa taa'ee ichi jireenya fi fooyyeffachuuf gartee biyya baasarra jiraachuu dadhabee biyya san keessa jiraachuu jiru kana akka isaan hin miine silaa sheekotii tanaatti dubbachuu qaba jechuudha. Tun sheekotiin afuuftuudha amma sheekotii wanni jamtu jirtu sheeyxaana gartee kijibaan guyyaa dheeraa dachii balleessu kataa dhaabbatee murtaddii faarsu sigala murtaddii faarsuun haraamii beekamu nama lubbuu namaa baasu shari'aa muslimaa keessa faarsuun haraami namni murtaddii faarsu ifiifuu murtaddii sigale sheekotii murtaddii faarsitu tanatti anumaan dhaammadhu yoo isin dhaammattan mirga keessan garuu ummanni oromoo if qopheessa dubbiin Soomalee ammaas ka'uuf deemti namichi dubbii Soomalilaandi gad deebisee jira dubbii baharaa Soomaloonni maas rabshaa addaa eegalu yaa ta'an if qopheessa gartee nu fixan maarreen jiinaa tokkicha isin tuqe adeer ofirraa geggeessaa ifirra du'a dubbiin baduuf deemti jechuudha namichi gartee waan godhuu fi waan dhiisu wallaalee jira jechuudha diinagdeen biyya harkaa kute waraanni biyya harkaa diigame wanni inni harkaa qabu Finfinnee takkittiidha riphee lolaan already mana jala dhufee jira jechuudha woboon amma gartanii na jala seenaa laala wantoota irra dhaabbatee gateegu jira jechuudha
sululta bakka inni masaraa jaaratutti namni du'aa jira jechuudha. Waboon ajjeesaa jirti jechuudha. Hogganoonni qabamee hidhamee du'aa jira jechuudha. Game is over. Taphni dhumachuuf deemu. Maaltu tahaa je'ee namni keenya gartee keessaa fi alaa wal dubbisuu malee wanni namicha kanarratti abdii horatanii keenya miitirkishoo yeroo westi godhaniif natti mul'ataa hin jiru jechuudha. Saniifuu uummanni keenya kan Somaalee keessa jirtan egaa beektaa re'eetti korbeessa ifi dhaltee isinitti bar korbeessi kun hoggii re'eetti dhaltee hoggii guddate haadhuma tana qabee dhabitti godha haadhuma tana ciisuu dhoorkasii galee re'eettuma korbeessa ifi dhaltee taate Oromoo qabsooyiteeti gaa dogoggoraan rabbiin fuudhee qaallichachirra geessee qiyaamaan itti ba'uteessi ammaas Oromoo biyya bulchaa jetti wanti gartee keessoo Oromootis hin beektu akka ifii gartee gosa wal qooddee abaluu yoo chirra dhaqe abaluu keenyaa chirra jira jettee ifii wal nyaattu akka seeti dubbiidha. Abaluu keessanii baara keenya fudhachuu deema jedhaniiti rabshaa biroo uumamuu deemaa jechuudha. Saniifuu wanni gootan warri Soomalee keessa jirtan asumaaniif qopheessaa. Itti aansuudhaan har'a Cinaa Hassanitti namoota jahajjeefte Soomalee lama barsiisa jedhanii ummanni keenya sagalee dhabaa jira. Sagalee tahaaf ummata keenyaa beessa. Obboleeyyan keenya sagalee tahaaf ummanni keenyaa firraa lola. Bineensa kana yoo dura dhaabbattanii isin firraa loluu baattan amma woboon isinii seentee jirti Harargeenis waan isin waachisiisu hin jiru. Sigale dardarri wobootti makamee dhukkee irraa kaasu. Sigale khaadiree ganda keessa deemtee nama rakkiftu. Sigale milishaa ganda keessa deemee nama rakkisu. Warra ganda keessa deemee galii isinirraa guuru kafirraa dhorku qabu isinii jechuudha. Saniifuu waan as deemu jiraafis if qopheessi. Waalaikum salaam boonisha wagana gaan dhufte if qopheessaa jechuudha. Kan kanarraa hafe wanni amma godhamuu qabu ummata keenyaaf sagalee ta'uudha nuti sagalee ummataati. Ummanni Baalee waan keessa jiru rabbii beeka. Ummata keenya maaliin akka rabbi afaan qabe annaa galaan jiru. Soomaleen already walaa moyyaaleedha walaa gartee qarsaallaattiiti walaa maali gaanarraa himi gurraadhaa moleetti guutuu fudhattee dheengadda keessatti dhiichisaa turte jechuudha. Naannoon 14 lallabame sun akkasumatti mirkanaa'eefi jechuudha. Tana arkannaan ammata biroo barbaadu qophaa'u jirti jechuudha. Ummanni keenya waan jiru kana dhiiftanii sirni kun maal na fayyade? Sirni kun Oromoo ta'ee dhimma kiyyaa miti. Maal Oromoo fayyade? Maal Oromoo jijjiirama fide? Ummanni Oromoo har'a buusiidhaan maraachuu jira. Ka buusii jaartiin guyyaa dheeraa buusii milishaa tana barbaadaaf magaalaa oolti. Jaarsi dachee akaafaa ooleeti galgala rondii bahi janiini nu eegi janiini kaabineen fi mana teessee qamaati inni kararra dhaabbata. Maalee ida'ee abba shaneen eegu jira bar. Harka qullaa harka maratee qabbana keessa dhaabbata. Haati manaa immoo gartee buusii milishaati janiinti takkaa hulaan urraa buqqisan takkaa mana kana ilmaan kanarra diigan jetteeti waan qabdu gurgurtee magaalaa dheeytee hoggii waa geessitees dinnichaa tokkicharraa qaraxa kafalti. Hoggii mana gaddeebitees buusii anshuraansii buusii maalii buusii miitirkishoo buusii maalii buusii gonofaa janiiti gartee milishaan qophaa'ee asit dhaabbatee hoggii isin magaalaa reetti taqaabdee harkiftee geessite reettiin tun gurguramtee dhiiftee dhimma isaaniitii miti qaraxarraa kafaltii jechuudha. Maallaqa sana ammaa fuuteeti asitti hoggii mana galte ilmaaniif midhaaniin bitti sitti hin fakkaatin ilmaaniif huccuun bitti sitti hin fakkaatin. Buusii milishaan irra dhaabbatu tana firraa gabbartii jechuudha. Jaarsi mana biran bulu alaa kaabinee eegaa oolaa jechuudha. Kararra dhaabanii qotee bulaa. Aboo maal eeydan kararra qabbana keessa. Yaaboo bara shan eega jedhani.
يا أبا وانا ينبه أما دينقدا harargee keessatti woboon dhufteeti qabdee abbaa maala sii goote jennaan barshaneen eegu jiraan jarri sun barnuma hay isini abba baga nagaan dhufte nuun jeejansi si gale manguddoo akkasii rakkisaa jiranii jechuudha oromoon sadarkaa kana rakkachaa jirti jechuudha namichi bulchiinsi harkaa bahee jira harkaa diigamee jira jechuudha si gale bulchiinsi harkaa diigamee jira jechuudha qaallicha. So Oromoon amma wanni isiin godhuu qabdu waan du'ee wajji du'uun qabdu. Waan du'ee wajji du'uun qabdu. Har'a Oromoon irrumaan sii deebi'a. Oromoon waraana qaba. Oromoon hayyoota qaba. Oromoon beektota qaba. Oromoon miidiyaa qaba. Miidiyaan sagalee siin taane miidiyaa keetii miti. Feemasni sagalee siin taane feemasa keetii miti. Feemasni garaasaa jala ceewu. Feemasni gartee wohuma TikTok irraa butatuu fi Facebook kafaluu eegale janii warri kafalanii fogii immoo Facebook irraa waa butatuu barbaadu feemasa keetii miti. Uummanni keenya wanni godhuu qabda. Sigale mirga kee falmachuu qabda. Mirga kee falmachuu qabda. No question. No question. Boobararraa amaarri dhugaa dubbachuudhaaf bar ish Jolle isaaniitii wajji dhaabaniiti bar fannoo bar maqaatti godhanii fannoo dheengadda ijaaramte. Sigale fannoo wajji dhaabbatanii ministeeronni isaanii, beektonni isaanii, abbootiin qabeenya isaanii fannoo wajji dhaabbatanii albaasu jiranii bar namicha sheeyxaanaa. Bari isin woboo informationa kennaa maallaqa kafaltanii abbootiin qabeenya Oromoo woboo arrabsisiiftanii bar. Woboo irra duulchisiiftanii bar. Woboo wasaasisiiftanii bar. Nama siin bilisoomsa jee gartee dhagaa boraafatee osoon ati siree gaarirra rafu jirtu. Osoon ati firaasha gaarirra rafu jirtu. Ifi dhagaa boraafatee qorraa fi gartee wanna nama ifsii kenne. Sigale. Nama ifsii kenne irra duulu jirtaa bar. Arra mee maaluma mee maaltu sitti hanqateeti. Maarreen na dhufu jira. Miitirkishoon na dhufu jira. Adeero hokkoo waan ijoolleen sodaachisan. Oromoon fannoo dhiisii wayyaanee hanga funyaanitti hidhattisanuu sakanditti amata furozoon hin gahin dhagaadhaan biyyaa baafte jechuudha. Arra qeyroo santu qeyroo wayyaanee dhagaan baafte santu arra bireeni naanneessaa jechuudha. Arra santu gartee maxarayyaa siin deemaa jechuudha. Arra santu isnaapparii naanneessaa jechuudha. Osoon kana harkaa qabdu osoon hayyoota akka Taayyee akka Jaawar Mahammad akka Lammaa Magarsaa akka Milkeessaa akka Itti Aanaa akka Profeesar Isqeel akka Sheekkaa Abbutaa osoon hayyoota akkanaa qabduuti sigale way maarreen nu dhufu jira way maarreen maal adeero maal taatan hay mee maal taatan naayimaam Oromoodhaaf bilisummaa malee wanni dhufaan jirtu. Sirna kanarra sirni Oromoo miidhan jiru. Sirna Oromoo ajjeesee reefa hararra fe'ee magaalaa keessa oofe. Sirna haadha abbaadhaan koottaatii daawwadhaa jee haadha abbaa duratti itti alaammatee addaan facaase. Sirna nama miskiina akka battee urgee isaa haciisu jiru fuudhee gartee ajjeesee dikee keessa darbe. Sirna sheekha masgiidaa sirna sheekha masgiida rabbii imaama masgiida rabbii arsii keessatti fuudhee ajjeesee ilma keeshanee mee awwaalaa jee ala darbu. Mee dhugatti sirna kanarra namni si xiqqeessini jira. Sirna horiideri jee mana sirratti diigu. Qabeenyaa malee si buqqisu. Sigale. Amma biyya Ameerikaa tana yoo misoomsuudhaaf ni buqqisan dhugaa garuu dachaa sii kennanii jechuudha. Akkachi dhayxeef dandeessu. Bar namni yaa Rabbi maaster pilaanii nurra fidi jaa biyya namatti. Maaliif maallaqa guddaa harkataa jechuudha.
shimallis caffirra taa'eeti shimallis caffirra taa'eeti kanaa booda beenyaan kafallu hin jiru je misooma isinii godhaa beenyaa kafallaa je sigala hay misooma wanni godhuu barbaadaniif maali guddina biyyaa wanni guddisuu barbaadaniif maali galii ummataa ol kaasuufi way ummata miskiinomsuufi biitii takka guddatti kan jaamu ummanni yoo duraan qarshii 20 markate 30 markachuu jechuudha waan birooti biitii takka guddatti hin guddannee kan jaamu sanumaa waan biroo sitti hin fakkaate saniifu ummanni keenya wanni godhuu qabdan gartee waan kana gartee waan kanaan ibsuun waan kana gartee keessisaa ajaa'ib addunyaa tanarra abiyyi deeggaruu caalaa wanni ulfaataan jira maaliif yeroo hunda marmeela udaaniitiin if jala deemasi hoggee ati qorraa xaarte marmeeluma udaanii kuta duru ajaan biyya balleessa sigale amma namni garii wallaalaa dhamaarreera awwahuma inni ta'ee hin beeku bar boo namni wallaalaan bar bultii fi biyya bulchuu jechuun bar bultuma manaa jechuudha namni tartiibaan akkatti waa bulchuun beekne namni eenyuun fi qaba eenyuun firra ari'aan beekne sigale namni hattuu tarrisee gaangistaraan ummata cafaqaadhaati gartee na jala qabaa bulchaa jiru nama osoo gubatuu qoflu sigale saniifu ummanni if ijaaraa jira caljiitii hoboote ijaarradhu adeero caljii hayyoota kee dhageeffadhu adeero nama gartee hayyoota kee xiqqeessu ergamtoota faarsee bula ergamtoota sheekotii manzara ergamtoota abbootii qabeenya waan abbootii qabeenyaa ifiin jaatan sigale ammas takka tana ta oromotti gartee qiyaamaa ta'u jirtu waan abbootii qabeenyaa ifiin jaatan takka abbootii qabeenyaa ta ummata irraa dhalatte irratti diina bittu rabbiin agarsiifne sigale qabeenya mataa keessaniif qabaattan sigale mataa keenyaaf qarshii takka nutti hin kennitan qarshii takka nutti hin kennitan ummata irra hayyoota irra faarsee bulaa bitaniiti faarsee bulaa arrabsiisan maal godhu jirra ogi bar oromoon baraaru jira ginja awoo maal godhu jirta faarsee bulaa anaarra maa bitte kun gabbata bittee kam ogi jette bar oromoon baraaru jira ginja saniifu ummanni keenya dammaqa waan abbootii qabeenyaa jedhanii oofantana waan akka sheekotii tan abbootii gadaa duraan sigale abbootii gadaa keenyaa miti duraan isinuu beeytanii jala darsa guurattanii sheekotii tanallee jala darsa guuradha obboleeyyan keenya ummanni keenya rakkoo keessa jira nama bishaan afaanii dhugu dhabee jira nyaata gara nyaatu dhiise namni waan magaalaa dhaqee wayin bitatu dhabee miikaa fi maree deemu jira sigale bara abaarsaa sigale bar tiisituu ulee laalan jette oromoon yoo tiisituun tun kaatee arra loon kana geessitee loon kun jabbiin jalaa duutee ta dhalatte du'uu eegaltee tiisituu jijjiiran sigale kun namichi faana addoodha faana abaarsaati sigale faana abaarsaati amma gartee amaaraa fi maarree waliin fixee dhiiga san dhugee oromoo keessa galeeti oromoo namaan fixuu deemu yaa oromootiyya dammaqi warri faayidaan isaa eeggamteef warri gartee fedhiin isaa guutamteef warri gartee narraa himiga gartee maal naa dhabanii tokkoon na dhufee bara sa'ati rakkina ummataa kana suma qofaa harkaa ije suma qofaa asirraa dubbachaa oolu hangas takka namni keenya gartee cakkaanyii walirratti garaa walirra jabaachuu eegale namni akkas naanjuu suni banda rakkina numa arka ifiifuu himaatuma jira bara lakkisuun rakkina kaadireeti malee abiyyiitii miti yaa sigale kaadiree tana eenyuutu wadalarra kaayee wadaltichi irra gatalba'u jira shayxaanticha kanaa wadalarra kaayyatee booyyee namnichi irra kaayyatee abbaa gadaa rashansiise booyyee namnichi irra kaayyatee akka daangaan oromiyaa saamamu akka gartee fannoon oromiyaa keessa galee oromoo rukutu oromoo buqqisu goosisaa jiru isaa jechuudha booyyeen fincaanii amrii shayxaantichaati ala bahee waa takka hin godhu sigale haga amma dura booyyee irra duullee astoofirullahi jechuu jirra sigale
خنياتي دوغي قوفنان بقى فرسوسا تقدرتي قفلة تقطو بيرا غرغدا خنا ولي قبي في شيطان تجي بيرا خنا فدو خنا اركرها فد بيرا بورچي قبو خنا ولي قبتي اوفيس خيس اني جنة خيس جرا مال كون هاي مال ركن ما ناسو تنجاي جانسي گل مال ركن ما ناسو تنجاي ها مالي في ركن خيس بيغا سو سنيفو امني خينيا أكفل اللي تو خينيا جيتشجع مخنا قبي قتي أزيرو هاي يو خيته نما جيسو إنيو أيما قريب يو خيته نما بوكيسو إنيو أيما قريب يو خيته نما مسكينوم سو إنيو أيما قريب من أيوم كفل اللي تو خينيا كفل اللي تو خينيا هاي بدو ها لو سنيفو أولين سنينجو إفيقدا انغاسا نسيت تاوجرا انغاسا نسيت تاوجرا اوكي ونمال ججا سو يا أمتخية أنا رو نندو فيف تنا